duraan dursee nagaaniif araarri waaqayyoo bakka jirtaniif haala jirtan keessatti hunduma keessaniif haa ta'u jecha nagaa koo nagaa hafuuraan isin gaafadha. Ani maqaan koo Raajii Addisuu Raggaasaa kanan jedhamu akkasuma miidiyaa Jesus Miracle Worldwide TV kan jedhu irratti kanani tajaajilaa jiru yookaan immoo hojjechaa jiru. Amma sagalee waaqayyoo galgala kana isiniif qabadhee ani dhiyaadhee dammaqii yerichi ga'eera mata duree jedhu irratti yeroo nuni walii wajjin ilaallu ta'a. Sagalee waaqayyoo kana keessaa otoo hin dubbisiin dura mataa keenyaaf yaada keenya gadi qabannee bakka jirtanitti daqiiqaa murtoofte kanaaf sagalee kanaaf waaqayyoon kadhannu. Hojii garaagaraa kan jirtan qalbii keessan kadhata kana duukaa gochuudhaa fi sagantaa kana duukaa gochuudhaan akkasiin waaqayyoon kadhattan abdii guddaan qabaadha jechuudha. Qulqulluu waaqa keenyaa waaqa Israa'el waaqa hundumaa gararraa irratti waaqa taatee dhaabuun hundumtuu kan sii kennamee arfii du'aaf arfii cubbuurra jettee mootee kan kaate yaa waaqayyo gooftaa meerre yaadu arfiin kee meerre yaasii ol arfiin kee meerre yaadu arfiin kee meerre yaasii ol arfiin kee jettee abdii kana harkaa kutachiiste. Arrabmoo kunoo galgala kana mootummaa Si'ooliin abdii kutachiistee mootummaa Si'ooliin duwwaatti hambistee gara mootummaa keetti akka nu waamtuuf sagalee kee ergitee nu fayyisuudhaaf jaalala kee ta'eera. Si galateeffannaa galanneef ulfinni guddaan baraa hamma bara baraatti siif haa ta'u. Obboleessi koo waan hojjetu hojjetaa fuula kee duratti yaada isaaf qalbii isaa dhiyeeffateera. Obboleettiin kollee kunoo akkuma kana. Akka dubbiin sagalee kee kana dhaggeeffannee irraa barachuu dandeenyutti afurri kee afurri ogummaa, afurri kee afurri sammuu namaa banuu, afurri kee afurri laphee namaa banuu, afurri kee afurri keessa namaa banuu, afurri kee afurri jireenya namaa jijjiiruu danda'u maqaa gooftaa koo maqaa Yesuus Kiristoos isa fannoo gubbaatti nuuf oole sanaan dabarsee lubbuu isaa nuu kenneen sammuun keenya qalbiin keenya kan nuu baname haa ta'u. Gara keenyatti deebii nutti dubbatu nu gargaari nu wajjin hin ta'i maqaa isaatti nu jaallatti jaallatamaa maraaramaa ilma kee Yesuusiin jedhi yaa abbaa ameen. Akkuma kana irra deebi'ee mata duree kunis yaadachiisaa dammaqii yerichi ga'eera mata duree jedhu irratti yeroo nuni walii wajjin ilaallu ta'a. Akkuma beekamu bara kana keessa baratti namoonni baay'een rafan baratti namoonni baay'een badan baratti namoonni baay'een waldaa keessa badanii. Baratti namoonni baay'een immoo waldaa keessa badan baratti namoonni addunyaa garaagaraa keessa badan baratti namoonni utuu jiranii of dhaban baratti tajaajilaa baay'eenii ergama isaa mul'ata isaa irraanfatee baratti waldaan kiristaanaa mul'ataaf ergama ishee itti irraanfattee akkasuma immoo kana duwwaa otoo hin taane baratti namoonni hundumtuu arraba duwwaadhaan maqaa kiristoosiin dubbataa keessa garaa isaatiin waaqayyo irraa fagaachaa. Arrabaan waa'ee gooftaa dubbataa hojii isaatiin immoo maqaa waaqayyoo arrabsiisaa baratti jiraatu keessaa barri 2013 nun amma keessa jirru kun bara jibbisiistuuf bara dhooftuu akka taate jalqaba kanan isin beeksisuu barbaada. Namoonni waldaa kiristaanaa keessa guutaniiru isseeyyoo baga guutanii tajaajiltoonni baay'een nuuf ka'aniiru waaqayyoof haa galatu baga nuu ka'anii raajonni baay'een nuu ka'aniiru waaqayyoof haa galatu baga nuu ka'anii paasteroonni baay'een nuu ka'aniiru waaqayyoof haa galatu baga nuuf ka'anii. Inni guddaan garuu ergama waaqayyootti waame kana fiixaan baasaa jiru yoo jenne nuufis gaaffiidha isaaniifis gaaffiidha waaqayyoofis gaaffiidha. Isa kanaafi amantoonni keenya maaliif keessa jiru maalitti deemaa jiru yoo jenne baay'inaan amantoonni keenya hirriba ulfaataa rafaa akka jiranii kun gaaffiif wal falmii hin qabu. Eenyutu raffise yoo jenne abidda bobeessee fi bakka isaan irra ciisanii fi bareechee hafee fi hirriba bareedaa kan raffise nu warra tajaajiltoota keessumaa nu warra raajota fi paasteroota hojjetoota wangeelaati. Maaliif sababiin isaa yoo jenne uummata hundumaa maqaa waaqayyoo itti lallabnee maqaa waaqayyootiinis immoo itti dubbannee wanta nama dammaqsu wanta nama gammachiisu wanta nama ho'isu macaafa qulqulluu keessaa barbaannee itti lallabnee amantoota utaalchisaa dadhabsiisnee gara manaatti yeroo galan otoo hin kadhatiin wanta rafan akka goonu kan godhe dadhabina keenya keessaa tokko nu warra tajaajiltootaati. Maaliif yoo jenne baay'een amantoota keenyaa sii ta'eera ceeteettaa achi ce'ameera mata duree jedhuuf macaafa jedhu beeku malee waa'ee mootummaa waaqayyoo tajaajilaan bal'inaan barsiiseef itti dubbatee yookaan lallabee baay'ee jiran natti hin fakkaatu. Har'a garuu warri miidiyaa Jesus Miracle TV hordofaa kan jirtanii fi
akkasuma karaa garaagaraa karaa yuutuubii karaa tiwiitarii karaa waatsaappiidhaa fi karaa gosa garaagaraatiin miidiyaa garaagaraatiin sagalee kana dhaggeeffataa kan jirtanii qalbii keessan guutuudhaan garasii iddoo kanaatti sammuu keessaniif yaada keessan qabdanii akkasiin na dhaggeeffattanii maqaa waaqayyootiin isin gaafadha. Ati eenyu namadha? Nama mataateetti biyya lafaa darabaa taatee dhuftee ergama kee bahuudhaaf dhuftee biyyi kee as miti biyya ormaa keessa jirtaa ala kan jirtanis keessan kan jirtanis gara biyya lafaatti kan jirtanii namni biyya Itoophiyaa keessaa gara Ameerikaa Kanaadaa Noorwee iddoo garaagaraa biyyoota Arabaa itti baqataa Chaayinaa biyya gurguddaatti itti baqataa biyya gurguddate keessaa garuu darbee lafa dhaquun qabu. Anaaf garuu waa tokkotu naa gali biyya lafaa kanarraa biyyuma lafaatu jira biyya waaqarraarra garuu biyya waaqaatu jira. Biyya lafarraarra biyyi waaqarraa hin jiru biyya waaqarraarra immoo biyyi lafaa hin jiru. Isa kanaaf biyyi tokko yoo nu jibbisiise gara biyya biraatti baqachuu dandeenya. Biyyi inni waaqarraa yoo nu jibbisiise garuu lafatti baqannu hin jiru. Lafti itti baqannu yoo jiraate Si'ooli. Si'oolitti immoo namni hin baqatu yoo gara Tsiyoonitti ta'e illee malee jechuudha. Isa kanaaf eenyudhaati nama ta'uu kee immoo of beekuu barbaadda yoo ta'e sagalee kana na duukaa dhaggeeffadhu. Mootummaa waaqayyootiif nama uumamedha ta'uu kee immoo kanatti ittiin beekuu dandeessu sagalee kana na duukaa akka ati dhaggeeffattuun si gaafadha. Macaafa qulqulluu kana keessaati minan dubbisaa guutummaatti na hordofaatii dhaggeeffadhaa. Akkas jedha wangeela Maarqos boqonnaa 13 lakkoofsa 32 irraa kaasee kan jiru nan dubbisaanii wangeela Maarqos boqonnaa 13 lakkoofsa 32 kaasee hamma 36 kan jiru nan dubbisaanii akkas jedha. Yesuus itti fufee guyyicha sana yookiis immoo yericha sana garuu abbaa koo duwwaatu beeka malee ergamoonni waaqa irraa ilmis namni tokko illee kana hin beekanii. Akeekkadhaa dammaqaas yerichi sun yoom akka ga'u hin beektanii kun akka nama mana isaa dhiisee biyya fagoo dhaquudhaaf ka'eeti inni hojjetoota isaatiif dhaaboo kennee tokkoon isaanii fi hojii isaanii kennee karra eegduudhaan immoo hin dagatiin dammaqi jedhee abboome. Egaa dammaqaa abbaan manaa yoom akka dhufu galgala dhufaa fi halkan walakkaa dhufaa iyyaan daaqqoo dhufaa fi ganama dhufaa hin beektanii. Yeroo isin quba hin qabneetti yoo dhufe utuu isin rafaa jirtanii akka isa hin arginetti kanaan isin jedhus nama hundumaa nan jedhaa dammaqaa isaaniin jedhee. Ameen. Macaafa qulqulluu kana keessatti wanti baay'ee wanti nama danqisiisu yoo jiraate macaafni kun yookaan immoo wangeelli Maarqos kun waa'ee dhuma yerichaa yookaan bara yerichaa yeroo inni itti nutti dubbatu ilaalla. Innis akkas jedhe Yesuustu dubbate dubbii kana wangeelota arfan jiran keessaatii Maatiyos yookaan Maarqos yookaan Luqaastu dubbate otoo hin taane afaan Yesuus Kiristoosiin bartootatti wanta dubbatamee fi amantootatti namootatti anaaf isinitti wanta dubbatamedha. Yesuus takka jedhee dubbate. Maal jedhee? Yesuus itti fufeedha. Guyyicha sana yookiis yericha sana garuu abbaa koo duwwaatu beeka malee ergamoonnis ilmis maaliin ta'anii beekuu hin danda'a wanta ta'eef isin maal gochuu nu barbaachisa? Isin barbaachisa dammaquutu isin barbaachisa. Ilaalaa dubbii kana inni dubbate ilma waaqayyoo waaqa jiraataa gooftaa Yesuus Kiristoos kan ta'etu dubbate. Maal jedhee? Aniyyuu dhufaatii abbaa kooti yookaan immoo dhuma barichaa sana waan ani hin beekneef isinii anaaf isinirraa wanti barbaachisu yoo jiraate maa inni dammaquu duwwaadha. Dammaquudha. Maaliif hin beekamu yeroo isaa waan ta'eef maal gochuudha? Dammaquudha. Kana bichaa moo miti? Akeekkadhaa dammaqaa. Yerichi suni yoo akka ga'u hin beektanii kuni akka nama biyya fagoo dhaquudhaaf jirutti yerootti fakkeessee dubbatudha kan nuni walii wajjin ilaallu jechuudha. Macaafa qulqulluu kana irratti Yesuus Kiristoos kan inni dubbatu bartoota isaatiin waa'ee garaagaraa dhimma garaagaraa waa'ee dhufaatii Kiristoos waa'ee dhufaatii ilma namaa erga dubbatee booda waa'ee Kiristoos waa'ee Yesuus Kiristoos waa'ee ofiisaa erga dhugaa ba'ee booda waa'ee mootummaa waaqayyoo erga dhugaa ba'ee booda waa'ee mootummaa waaqayyoo yerootti gooftaan keenya ilmi namaa waaqayyoo firdiidhaaf gara biyya lafaatti dhufu kana ifa baasee waan tokko dubbate. Aniyyuu ergamoonni waaqarraa dhufan iyyuu yericha maaliin godhanii hin beekan waan ta'eef isin maal godhaa? Qophaa'aa kan jettu kun maal
namni biyya fagoo yookaan immoo fakkeenyuma fudhadhaa sargiitu jira yookaan immoo sargiitu jira haa jettu. Namni tokko sargii gaafa dhaqu uffata ittiin qansiraa hojjetaa oolee uffatee gara sargiin dhaqu. Namni tokko mana cidhaa gaafa dhaqu hin dhiqataa, hin dibataa, uffata giddirataa, babbareedee shittoosaa godhateetu of faayisee ofitti bareechee kan inni mana cidhaa dhaqu jechuudha. Mana cidhaa kanaa gaafa dhaqanii namoonni achi jiran sun uffata bareedaa waan uffatanii fi uffata xuraa'aa uffatanii isaan keessa yoo ta'anii tokkoffaan hin ceephaamu, lammaffaan garuu of tuffatuu hin tuffatamus waan ta'eef maal gochuu qabu uffata haaraa uffachuudhaa qabu jechuudha. Of qopheessuu jechuun maal jechuudha? Guyyaadhaa gara guyyaatti yaada qalbii keenyaa yookaan garaa keenyaa geeddarachuudhaanii Kiristoosii wajjin walii galuudhaanii Waaqayyo wajjin walii galuudhaanii mootummaa Waaqayyoo barbaaduudhaanii kadhachuudhaanii waa'ee mootummaa Waaqayyoo waa'ee dhufaatii isaa irratti yaaduudhaanii maal ta'uu qabnaa? Qophaa'uu qabnaa jechuudha. Maal jedhaa? Abbaan manaa kun jedhamu gooftaa Yesuus gaafa dubbatu yoo akka inni deebi'ee dhufu hin beekamudha yookaan ganamadha yookaan halkan walakkaadha yookaan immoo iyyandaaqootti dhufu wanta danda'uu fi waan hin beekamnee fi nurraa wanti barbaachisu yoo jiraate tokko of qopheessuudha. Of qopheessuu. Maaliin of qopheessina yoo jenne inni tokkoffaan kadhachuudhaan of qopheessina, lammaffaan dubbii sagalee Waaqayyoo kanatti qabamnee jiraachuudhaan of qopheessina, inni sadaffaan cubbuu baqachuudhaan of qopheessina, inni arfaffaan qajeelummaa gochuudhaan wanta Waaqayyoo jaallatu raawwachuudhaan wanta Waaqayyoo hin jaallanne immoo dhiisuudhaan maal gochuu dandeenya? Of qopheessinee waa'ee mootummaa Waaqayyoo yaaduu danda'utu nurra jiraata jechuudha. Of qopheessuu. Namni fiigu tokko utuu hin fiigiin utuu waancaan fudhatiin of qopheessa. Shaakala maal gochuudhaaf mo'achuudhaaf yookaan immoo fiigicha kana mo'achuudhaaf maal godha? Shaakala godha. Maaliif waancaadhaaf deemaa jira, gonfoo fudhachuudhaaf deemaa jira, mo'achuudhaaf deemaa jira wanta ta'eef maal godha? Of qopheessa. Maaliin shaakala garaagaraa erga godhe tireeningii garaagaraa erga godhe booddee qophii kanaaf ga'aa ta'uusaaf ga'aa ta'uu dhiisuusaa erga ilaalee booda ga'aa miti taanaan irra deddeebi'ee shaakala godha. Maal gochuudhaaf? Mo'achuudhaaf. Mootummaa Waaqayyootti galu jechuun waan biyya lafaa rakkina ishee qorumsa ishee cubbuu ishee si oliin mo'attee mootummaa Waaqayyootti galu jechuudha. Erga kana godhee booda namichi fiigu kuni fiigicha isaa ergaa utuu hin xumuriin tiriideengi isaa yookaan immoo shaakalii isaa erga raawwatee booddee tiriideengi isaa erga raawwatee fiigicha shaakalii isaa erga raawwatee booddee maal godhaa? Fiigichootti yookaan dorgommitti dhiyaate erga dorgommitti dhiyaate namni waadha jedhee of amansiisee fiiga maaliif shaakala godheera wanta ta'eef jechuudha. Erga shaakala godhee booda namni waadha kan jedhu keessa jira. Of amaneera jechuudha. Hamma ga'u of amaneera jechuudha. Hamma dandeettii isaa of amaneera jechuudha. Of qopheesseera wanta ta'eef humna isaa qopheesseera shaakala isaa qopheeffateera wanta ta'eef jechuudha. Dhumarratti garuu abbaa mo'isaa ta'uu isaanaaf. Of qopheessuudha. Yesuus biyya lafaarra deddeebi'aa barsiisaa yommuu ture keessatti waa'ee dhuma barichaa bal'isee dubbateera. Waa'ee dhuma barichaa waa lamaan wal qabsiisee dubbata. Tokkoffaanii durba kurnan sanatti wal qabsiisee dubbata. Wangeela Maatewos boqonnaa 25 lakkoofsa 13 irraa kaasaatii dhaqaa ilaalaa. Durboota 10tu tureedha. 10 keessaatii 5 dhirsi misirroo sun dhufuunsaa hin hafe wanta ta'eef jedhanii maal ta'anidha? Hirrafaniidha. 5 garuu maal ta'anii? Yoo tures turuu baates inni nan dhufa jedhe kun dhirsi misirroo kuni hin dhufa wanta ta'eef maal gochuu qabna? Hamma dhumaatti qophoofnee ibsaa keenya qabsiifannee eeggachuu qabna jedhanii qabsiifatanii ta'anii hamma dhumaatti dhirsa misirroo kana eeggatanii jedha. Dhirsa misirroo kana erga eeggatanii booda jarri sunis eeganii erga rafanii booda dhirsi misirroo dhufuudhaaf eegamu sun maal ta'e? Hin ture, dhufuu dide, hin tutture, hin bubbulee sa'aatii isaan itti eegan yeroo isaan itti eegan itti argamu waan dideefi hin rafaniidha. Namoonni 5 sun yookaan immoo shamarran 5 suni hin rafaniidha. Durboonni 5 sun erga rafanii 5 garuu yoo dhufes dhufuu baates maal taana nuni hin eeggannaa jedhaniitu abdiidhaan eeggachuu jalqabaniidha. Halkan walakkaa yeroo isaan itti hin yaadneef hin eegnetti dhirsi misirroo suni fuuchuudhaaf yookaan immoo sargii isaa geggeeffachuudhaaf immoo cidha isaa geggeeffachuudhaaf hin dhufeedha. Wayyoo gooftaa koo Yesuus Kiristoos. Sargii isaa geggeeffachuudhaaf cidha isaa geggeeffachuudhaaf gaafa dhufu 5 rafaniiru 5 garuu dammaqanii. Ilaalaa rafuuf dammaqu.
Rafuun kun maayinni namni gaafa macaafa qulqulluu dubbisuu dhiisee hirriba hafuuraa rafeera. Namni gaafa waaqayyoon kadhachuu dhiisee hirriba hafuuraa rafeera. Namni gaafa mul'anni faarfannaa harkaa badee hirriba hafuuraa keessa rafeera hin jiru namichi. Du'aasaatu waldaa deemaara malee hirriba keessatu jiru gara waldaa deemaa hirriba keessatu jiru faarfata malee hin jiru dhugaan laphee isaa keessa. Namni gaafa waa'ee jireenya Kiristoosiin dubbachuu dhiisee rafeera hin jiru hin tureera erga rafee. Baay'een namoota keenyaa persentii 100 keessaatii 85 hirriba ulfaataa keessa jira. Hirriba hafuuraa isa guddaa keessa jira. Rafaniif maal jedhanii dhirsi misirroo kunoo dhufeera jedhanii durboonni shanan sun gaafa dubbachuu jalqabanii durboonni shanan sun immoo gara isaanii fiiganii warra rafan sun dhaqanii maal jedhanii maaloo xiqqoo isheetti nuu qicaannaan noo hin eeyyamamu nuti amma ilmi misirroo yookaan dhirsi misirroo sun nuu dhufuutti abdii keenya tun kutatiin daadhii kana malee hin qabnu waanta ta'eef ibsaa keenya nu jalaa shaamaan keenya hin dhaama waanta ta'eef hin laannu laachuu hin dandeenyu eeggachuu qabdu ture waanta ta'eef jedhanii hin didanii. Isa immoo dhaqee waan nama gaddisiisu keessaa akkas jedhe dhirsi misirroo kun durboota kana shananiin ani matuma maal isin hin beeku deemaa. Waaqayyoon waa oolchu. Obboleettii koo waaqayyo si oolchu. Obboleessa koo waaqayyo si oolchu. Hojjetaa waaqayyo si oolchu. Bara dheeraa wangeela baattee bara dheeraa mana waaqayyo keessa jiraatti bara dheeraa du'aarsarra jiraatti. Bara dheeraa tajaajiltee bara dheeraa amantee bara dheeraa faarfattee bara dheeraa azraata kee kanfaltee bara dheeraa humna keetiin fiigdee bara dheeraa mana waaqayyoo keetti dabarsitee bara dheeraa 10 keessaa tokko laattee kurnoo kee laattee kennaa jaalalaa kee laattee bara dheeraadhaan mana waaqayyoo kee turtee bara dheeraadhaaf raajii dubbattee bara dheeraadhaaf barsiistee bara dheeraadhaaf hojjettee guyyaa dhumaatti garuu waaqayyo ani sin beeku na duraa deemi jechuu waaqayyo si oolchu. Waaqayyoon waa oolchu. Waaqayyoon waa oolchu. Obboleessa koo waaqayyoon waa oolchu. Waaqayyo na lallabdeetta dhee mootummaa waaqayyootti sin galchu. Waaqayyo waan naa faarfatteef sin jedhee mootummaa waaqayyootti sin galchu. Waaqayyo waan seexana naa baaftee fi sin jedhee mootummaa isaatti sin galchu. Waaqayyo wanta dhukkubsatoonni harka kee irratti fayyaniif jedhee mootummaa waaqayyootti sin galchu. Ilaa kottaa waa tokkoon isinitti hima. Akkasiidha mitiire macaafumti qulqulluun iyyuu wangeela Maatiyos keessa dheedheettanii yoo dhattanii dubbistanii maqaa keetiin wangeela Maarqos keessa dhattanii dubbistanii maqaa keetiin hafuurota moota baafneerra maqaa keetiin dhukkubsattoota fayyisneerra maqaa keetiin dinqii gooneerra no ani takkaamatumaa isin hin beeku argeeyyuu isin hin beeku isin argeeyyuu hin beeku argaa koo duraa deemaa maali ijoollee kaleessa mana waaqayyo kee faarfataniiru. Lallabaniiru ergaa dubbataniiru hafuura hamaa baasaniiru dhukkubsataa fayyisaniiru waan garaagaraa wanta isaan hin goone hin jiru garuu maal ameen umarratti maal ittiin jedhame lakkii fuula koo duratti ani takkaamatumaa isin hin beeku har'a osoo tajaajilanii kan ejjaan mootummaa waaqayyootti waan galan isinitti hin fakkaatin hafuura hamaa baasaa ejjuun hin danda'ama. Dhukkubsataa baay'eef kadhatanii fayyame dhukkubsataa hedduun fayyee otoo ejjanii mootummaa waaqayyootti galuun utuu hin taane lallabuun hin danda'ama. Utuu ejjanii dhukkubsataa fayyisuun hin danda'ama. Utuu ejjanii waan barbaadan madarakii waaqayyoo irra du'aarsaa waaqayyoo irra socho'uun hin danda'ama. Utaaluun hin danda'ama. Faarfachuun hin danda'ama. Raajii dubbachuun hin danda'ama. Waan garaa kee waliin dhooftee waa meeqa gochuun dandeessa tajaajiluun dandeessa garuu riisaaltiin isaa inni dhumaa. Garuu carraan isaa inni dhumaa sin beekuu akka hin taane bichaadha kana sitti himuu barbaadu. Waldaan daraasha guddaa bal'istee yoo dhaabde kana naa gootettadha sin galateeffatu waaqa. Humna qabduun qabeenya qabduun mana waaqayyoo warqiidhaan yoo jaarteeyyuu kun waaqayyoo mootummaa waaqayyootti sin galchu. Asraata kee kennuun kennaa jaalalaa kee kennuun mootummaa waaqayyootti sin galchu. Paasterii ta'uun kee mootummaa waaqayyootti sin galchu. Wangeelaa ta'uun kee mootummaa waaqayyootti sin galchu. Raajii ta'uun kee mootummaa waaqayyootti kan si galchu yoo jiraate hojii keetiif dammaquudhaan waaqayyoon kadhachuudhaan mootummaa isaa yaadu duwwaadhaan. Maal akkamitti sin beeku nuun jettaannaan lakkee dheennaani gaafan beela na baaftaniittoo gaafan dheebodhee na obaastaniittoo gaafan daaree na tuffistaniittoo
gaafanii dhame na gaafattaniittu gaafanii rakkina garaa keessa galee na duukaa dhaabbattaniittu na indii yoom dhuftee beeloftee yoom dhuftee rakkattee yoom hidhamtee yakka hojjettee yoom dhukkubsattee si gaafachuu dinneennaan obboleessa isaa isa lafarraa jiruuf waan gaarii kan hin goone mootummaa abbaa kootti maal hin godhu hin galu. Yeroo tokko nama gargaaruuni namicharraa thank you kan jedhu yookaan galatoomii kan jedhu irraa argachuudhaan malee waaqayyo biratti gaarummaa naa qaba naaf galmaa jennee rakkataan gargaarru yeroo baay'ee naman gargaarru yeroo baay'ee namicharraa galateeffachuu argachuu yookaan immoo galata argachuudhaaf akka inni nu galateeffatu irraa barbaadu kana miti waaqayyo kan sirraa barbaadu galateeffannaan namichaa thank you yookaan galatoomiin darbu. Wanta ati rakkataa tokkoof gootu, wanta ati hiyyeessa tokkoof gootu, wanta ati dhabaa tokkoof gootu, wanta ati obboleessa kee obboleettii keetiif gootu garuu galmee waaqayyoo qabatee ta'a. Achirraa si akkadhaan dubbiin sagalee waaqayyoo waama isin guyyaa guyyaatti gootaniif dubbattaniif raawwattan fuula koo duratti hin barreeffama yookaan hin galmaa'e. Erga galmaa'e booda isuma isin hojjettan sanatu isinitti faradanatu isinitti faradamiti jedhama. Ilaalaame kan firditti dhiyaatu nu akka nutti faradamuuf immoo haala kan mijeessu immoo wanta nu keessaa bahe wanta nu goonedha. Hunduma isaa nuti fidee nuti fixee jechuudha. Itti fufee kan jiru durboota kana shananiini isiniin beeku takka matumaalee obbiraa maal godheedha balbala isaa cufateedha. Balbala waaqayyoo gooftaa maccaa balbala mootummaa waaqayyooti waaqayyo sirratti hin cufiin. Ulaasaa sirratti hin cufiin eebbasaa sirratti hin cufiin waaqayyo. Mootummaa isaa sirratti hin cufiin waaqayyo mootummaa isaa siif haa badu. Sagalee kana dhagaa kan jirtu gammadi waaqayyo si yaadata waaqayyo si gargaara. Itti fufee kan jiru lammaffaanii akkaataa galmaa abbaa manaatiin wal bira qabiiroon itti dubbatu laal milikkitoonni bara dhumaaf kennaman keessaa gaggabaabsuudhaaf milikkitoota bara dhumaa kennaman keessaa tokko lolaaf oduu lolaatu dhaga'ama. Maarqos boqonnaa 13:7 dhaqaa laalaa. Iddoo garaa garaatti lolatu ka'eera moon ta'eera moon ta'eera lubbuun namoota baay'ee dhumeera obboleessa ajjeeseera dhiigi namaa ammayyuu dhangala'aa jira toloonni du'aa jiru qulqulloonni du'aa jiru namni balleessaa hin qabne lubbuun nama balleessaa hin qabne dhiigi nama balleessaa hin qabne dhangala'aa jira du'aa jira badaa jira. Maanni kuni lolaaf oduu lolaatu iddoo garaa garaatti dhaga'amadha kun gaaffii hin qabu amma zeddiitti lixaamma. Baatti bahaama lixaatti kaabaama kibbaatti kibbaama kaabaatti. Yeroon amma keessa jirru kun yeroo lolaa yeroo du'aa yeroo obboleessa isaa ajjeesaa jirudha. Yerootti namni nama akka isaa ajjeesaa jirudha. Maaliif yoo jenne mootummaa waaqayyoo dhiyaachuun ishee yookaan yerichi dhiyaachuun isaa nutti maa jira dhufaan jira of qopheessaadhi mallattoodhaan nutti maa jira. Mootummoota warra aangoorra taa'anii fi barcumarra taa'uuf aangootti hin dheereffachuu yoo taateyyuu qulqulloota waaqayyoo ilma namaa ta'e lafarratti kan nalteef garuu gooftaan Yesuus kunoo mallattoon isaa mul'ataa jira of qopheessu jedhee sitti maa jira. Lolaaf oduu lolaatu iddoo garaa garaatti dhaga'ama. Har'a sitti fufaa boris immoo ittuma fufa. Hin dhaabatattanii yaadina. Ittuma fufa. Maarqos boqonnaa 13:7. Lammaffaanii sabni sabarratti kaka'uutu baay'ata. Sabni sabarratti Oromoo namaarratti Amaarreen Oromoo irratti sabni sabarratti beeriin irratti akka qomoodhaan walirratti ka'uu wal jibbuu addaan wal qooduu wal balleessuu wal arrabsuu wal miidhuutu maal ta'a hin mul'ata. Maarqos 13:8 irraa dhaqaa laalaa anaan garuu waa tokkotu na dhibaa ammar'aatti waa tokkotu na dhibaara waan tokkotu nu nagarramaa jiras waan tokkotu gaaffii natti ta'aa jiras. Biyya lafaarrattu daangaadhaan lafa lafaan iddoo iddoodhaan kutaadhaan wal qoodneetu kuni sanyaa baluuti kun sanyaa baluuti kuni Amaara kun immoo Oromoodha kun immoo Kanada kun ekeleedha jennee addaan wal baafna. Mootummaa waaqayyoo gaafa dhannee bakka tokko teenyu sana immoo akkam goona laata tokko. Lammaffaan immoo gaaffiin kun guddaani akkuma biyya lafaa kana irratti wal qoodnu mootummaa waaqayyoo mootummaa warra Oromoo mootummaa warra Amaara mootummaa warra Baluu mootummaa warra Baluu mootummaa warra Ebeluu jedhamee addaan qoodamee kaa'amee jira ilaata noo akkasitti kaa'amee jiru. Eenyuyyuu nama ta'ee fakkii gooftaa Yesuus Kiristoositti kan uumame hundumtuu bakka tokko dhaqee mootummaa waaqayyoo keessatti firdii isaa fudhata. Achuma iddoo tokko ta'a.
gowwaan akka keen jiru yaa isa nama jibbitu. Gowwaan akka keen jiru yaa isa lagaa biyyaa sanyiif qomoodhaan nama qooddu. Gowwaan akka kee lafa kanarra hin jiru. Gowwaan akka kee takka addunyaa kanarratti hin uumamne. Ati ergama seexanaa baattee deemta. Ati sagantaa seexanaaf kaayyoo seexanaa baattee deemta. Obboleessa keedha kanatti addaan baaftee qoodaa jirtu kun. Obboleettii keetii kan addaan baaftee qoodaa jirtu kun. Bifa Yesuus uffatee dhalateeraam. Namni ati addaan baaftee sanyiin ati addaan baaftee lagaaf sanyiif qoodaan gajjallaadhaan qoodaa jirtu kun. Bifa Kiristoosiin uffatee dhalateera. Gowwaan akka keetiin cubbamaadhaati cubboo hojjetaa jirta ammayyuu sitti hima. Sanyummaan laphee kee keessa jira, zareennatiin laphee kee keessa jira cubbamaadhaati. Ergama seexanaa galmaan ga'aa jirta, mul'ata seexanaa baattee deemaa jirta. Lagaan biyyaan wal qoodda yoo ta'e ati mucaa seexanaati, mucaa Waaqayyoo miti ati. Mucaa Waaqayyoo jechuun ija Kiristoos jechuudha. Iji Kiristoos namni ta'e immoo nama hundumaa ija tokkoon ilaala. Iji Kiristoos ija tokko. Saba kamuu ija tokkoon ilaala. Nama kamuu ija tokkoon ilaala. Sooressa ija tokkoon ilaala. Hiyyeessa ija tokkoon ilaala. Beekaa ija tokkoon ilaala. Wallaalaa ija tokkoon ilaala. Saba kamuu ija tokkoon ilaala. Nama Waaqayyoo jechuunis immoo Waaqa isa uumetti bifa isaatti ba'e waanta ta'eef ija tokko qaba. Iji inni qabu nama hundumaa ija tokkoon ilaaluudha. Nama hundumaa ija tokkoon ilaaluudha. Laphee kee keessa sanyummaatu jira taanaan ati mucaa seexanaatii atumtummoo seexana. Waan barbaadde jechuu dandeessa. Lagaaf sanyiidhaan wal qoodda taanaanii ati ergama seexanaa baattee deemaa akka jirtu hin dagatiin. Aangorra kan jirtanis dhaga'aa. Waajjira garaa garaa kan hojjettanis dhaga'aa. Mana kee keessatti wanta ati bixxilaa jirtu. Keessuma Waaqayyo sii kenna irra teessee wanta hin taane bixxilaa kan jirtu, toshaa kan jirtu, hojjetaa kan jirtu, bukeessaa laaqaa kan jirtu. Ittiin birrii kee argatte lafarratti jiraatta. Buddeena kee nyaattee jiraachuu dandeessa. Mana kee ijaarrattee jiraachuu dandeessa. Konkolaataa kee qabattee jiraachuu dandeessa. Garaa kee ruurressitee deemtee jiraachuu dandeessa. Borcii kee baafattee jiraachuu dandeessa. Aangoo cimaa qabaattee jiraachuu dandeessa. Akka barbaadetti dhugaa awwaaltee jiraachuu dandeessa. Dhugaa qulqulloota Waaqayyoo awwaaltee jiraachuu dandeessa. Aangoo irratti aangoo dabalachuudhaaf waa meeqa gootee jiraachuu dandeessa. Dhaggeeffadhu. Waajjira mootummaa keessa Waaqayyoon kadhattee dhaqxee iddoo argattee har'a hojii Waaqayyoo sitti kenne kakuu Waaqayyoo dagattee kan jirtu ati. Imimmaaniin dhaqxee hojii argattee har'a erga aangoo qabattee erga taayitaa qabattee erga wambarii qabattee erga teessuma qabattee gandaa jalqabdanii hamma iddoo garaa garaatti kan jirtan dhaggeeffadhaa. Gaafa hojii barbaaddee dhabdee hojii argachuudhaan waldaatti galtee imimmaan dhangalaaftee bu'aa turte har'a garuu wambarii Waaqayyo sii kenne wambarii Waaqayyo sii kenne teessa Waaqayyo sii kenne irra teessee qulqulloota namoota Waaqayyo saba Waaqayyo cunqursaa harta miti dhaggeeffadhu sitti hima ati mucaa seexanaati. Ati mucaa seexanaati. Dhumarratti wanti si eeggatu gahaannabi. Dhumarratti wanti si eeggatu abidda bara baraati. Dhumarratti wanti si eeggatu si ooli. Kun keessa deebii tokko kan hin qabne dhugaa jiru sitti maqaan kee immoo Pheenxeedha. Gara waajjiraatti gaafa deebitu wanta ati gootu waan baay'ee. Gaggeessa waldaati gara waajjira keetti gaafa deebitu hojiin kee waan biraa. Tajaajilaadha gara waajjira keetti gaafa deebitu waan biraa. Kanas si oolcha miti mootummaa Waaqayyootti galuu abidda bara baraatti galuu kanas si oolcha miti. Meeshaa waraanaa keessi oolcha miti. Jabina keessi oolcha miti. Sadarkaa barnootaa keessi oolcha miti. Qabeenya keessi oolcha miti. Garaa kee sanatu si oolcha miti. Konkolaataa kee mana keessi oolcha miti. Mootummaa Waaqayyoo yoo barbaadde waan gaarii goote yoo dammaqxe cubbuuf jallina kee yoo dhiifte mootummaa Waaqayyootti galuu dandeessa. Mootummaa Waaqayyoo akka mana kee balbala cufattee galtu sitti hin fakkaatin. Mootummaa Waaqayyoo akka gabbiinaa mana kee balbala makiinaa keetti banatte cufattee baateetti galtu sitti hin fakkaatin. Loora bashaala baadii bagaan darba sheedha lebediya. Mootummaa Waaqayyoo harka Kiristoos harka Waaqayyoo harka waan jiruuf harka kee jira miti. Carraa argatteetta cubboo hojjetaa balbala banachuu biyya lafaarratti. Carraa argatteetta cubboo hojjetaan konkolaataa kee ittiin bitatteetta mana kee ittiin ijaarratteetta lafa kee ittiin bitatteetta aangoo kee ittiin dabalatteetta ittiin guddifatteetta carraan keeti lafarratti. Sabaaf waan gaarii kan hin goone waan qajeelaa kan hin raawwanne. Waaqayyo saba tajaajilee si kaa'inaan saba miidhaa kan jirtu.
dhuma keen sitti mana dhaggeeffadhu. Gaaffii tokko hin qabu kun wal falmii tokko hin qabu kun dhumni kee xumurri kee mootummaa Si'ool ibidda bara baraa akka ta'e bariichitee akkati beektu si hubachiisuun barbaada. Tajaajiltoonni utuu tajaajiltanii haftanis dhaggeeffadha. Utuu tajaajiltanii ejjitanis dhaggeeffadha. Utuu tajaajiltanii haqa barbaraa kan jirtan dhaggeeffadha. Utuu tajaajiltanii waaqa kaleessa raajii dubbattanii har'a saba gammachiisuudhaaf raajii sobaa kan dubbataa jirtanis dhaggeeffadha. Ana dabalatee barsiisaa nama gammachiisu waaqayyoon kan hin gammachiifne waldaatti amantoota gammachiisuuf warri barsiisan lallabdan dhaggeeffadha. Waaqayyo akkasiin jedhaa jira. Anis immoo waa tokko si hubachiisuu barbaada. Xumurri kee abidda bara baraa akka inni ta'e hin dagatin. Hin dagatin. Hin dagatin. Ibidda bara baraa ooluu barbaadda yoo ta'e dammaqi waaqayyoon kadhadhu. Tajaajiltoonni dhugaaf amantiidhaan tajaajilaa. Saba waaqayyotti karaa argisiisaa. Saba waaqayyotti mootummaa waaqayyo argisiisaa. Amantoonni yeroo baay'ee tajaajiltoota ilaalu. Tajaajiltoonni immoo Kiristoosin ilaaluu qabdu. Mootummaa waaqayyoo yoo isin ilaaltan amantoonni mootummaa waaqayyoo ilaala. Namicha tokkotu akkas godhe gara biyya keenya gara magaalaa Naqamtee meeshinii hojjechuudhaaf dhufee jechuudha. Maal godhe yoo jettanii sa'aatii lamatti yoo uummata keenya beellame faranjii wayiidha. Sa'aatii lamatti yoo beellame sa'aatiin lama mataa ishee irratti argama. Sa'aatiitti beellamu hundumaatti utoo hin dabarsiin argama. Namoonni yookaan amantoonni keenya immoo sa'aatii daqiiqaa 30 yookaan 40 yookaan 50 gubanii teelaatti hafanii dhufu ture. Teelaa keessa namichi faranjiin kun maal godhaa? Sa'aatii lama yoo jedhe sadiitti dhufuu jammaree, sadii yoo jedhe afuritti dhufuu jammaree, shanitti yoo jedhe 6 7tti dhufuu jammaree. Amma immoo amantootatu yookaan namootatu dura dhaqeetu eegee dhabee aaruu jammate. Guyyaa tokko walgahii ta'an isuma sirriidha kun. Walgahii ta'aniiti maaliif barfattee dhuftaa? Maaliif akkas nu gootaa ittiin jedhanii gaafatan. Maalan isin godheennaan nu sobdeennaan ani isin hin sobne. Kottaa isinitti ni maal? Gaafan biyya Itoophiyaa dhufee jalqaba yeroo wal argine sa'aatii sinatee beekaannaan lakkee. Isin sobee beekaannaan lakkee. Farsoo dhugeen beekaa hoo amantootaa innaan lakkee. Biiraa dhugeen beekaa onnaan lakkee jedhan. Kana hundumaa mee soba seedhe, sa'aatii gubuu seedhe, dhugaatii seedhe, maali seedhe, isinirraan bare malee gaafa dhufeen nama sirriin ture. Utoo amantoonni keenya tajaajiltoonni keenya nama sirrii taane amantoonnis nama amantoota sirrii ta'u. Otoo amma tajaajiltoonni mootummaa waaqayyoo ilaalle amantoonni keenyas immoo mootummaa waaqayyoo ilaalanii guddatu. Bara kana keessa mee waldaa kiristaanaa maaltu na jibbisiisa beektu? Maaliif na jibbisiisa beektu ijoollee? Moobaayilii qabatee ergaa dhaggeeffachuu waldaatti kan fiigutu baay'ata malee mastaawushaa yaadannoodhaaf macaafa qulqulluu qabatee nama waldaa dhaqu si hin argitan. Darbee keessa jirarraan kanas. Raajiitti mootummaa waaqayyootti si gasha miti. Raajii dhaga'uu dubbachuu mootummaa waaqayyootti si hin gashu. Isa dhageessatti jiraachuun garuu mootummaa waaqayyootti si gashu. Sadii sabarratti hin ka'aaye. Kanaafi lammii sanyii garaa garaatiin wal qoodataanaan mootummaa si olitti akka fiigaa jirtu hin dagatiin. Sadaffaa mootummaa irratti ka'aaye isu amma ta'aa jirudha kun wal falmii hin qabu. Waladaa kanii wala fixani. Nuuf garuu waa tokko nutti mootummaa waaqayyoo dhiyaatteetti wanta ta'eef qopheessaa ergaa nuu dabarsaa jira. Isaayaas 19:2 Maarqos 13:8 dhaqaa dubbifadhaa. Arfaffaa socho'ii lafaa iddoo garaa garaatti hin ta'eeras ta'uudhaafis jira. Yeroo darbe ta'eera. Ammas immoo gara fuulduraatti garmalee raafamni lafaa socho'iisa lafaa iddoo garaa garaatti hin ta'a. Ta'eer immoo darbe. Inni kunoo maanni hottanii mallattoo bara dhumaati. Mallattoo bara dhumaati. Shanaffaa beelli hin ta'a. Ta'een jiru ta'ee darbeera ta'aa jira itti fufees hin ta'a. Kun mallattoo isaati. Ja'affaa dabarsanii wal kennuutu jira. Ta'aan jiru kunoo ta'aa jira. Obboleessa hidhaa jira. Ajjeesaa jira. Wal basaasaa jira. Basaastuu ta'ee biddeen nyaataa jira. Biddeen nyaataa obboleessa gurgure.
buddeen nyaataa jira. Obboleessa isaa maneedhaa keessa taa'ee mana keessa ciisaa jira. Obboleessi maneedhaa keessaati tafkiitu nyaataa jira. Inni mana keessaati biddeen nyaataa jira. Obboleessa maneedhaa keessaati qorratu nyaataa jira. Inni mana isaa keessa daa'ima isaa ijoollee isaa wajjin bashannanee jiraataa jira. Maal ta'uudha kuni dabarsanii wal kennu, dabarsanii du'aatti wal filachuu wal kennuudha. Maalli kun barri isaa yeroon isaa mallattoon kun mallattoo bara dhumaa ta'uu isaa nutti argisiisa. Abbaan fixe walaa fixu nutti garuu sagalee tokkotti mamaa an dhufaan jiraate of qopheessaa dammaqaa kun jedhee ergaa nuu dabarsaa jira jechuudha maqaan isaa eebbifamu. Torbaffaa wantoonni nama wallaalchisan yookaan dogoggorsan hin baay'atudha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 1 hamma 8tti dhaqaa ilaalaa. Bara kana keessa amantoonni baay'ee waldaa baqateera. Maaliif? Taasisaa sobduutu waan baay'ateef. Bara kana keessa amantoonni baay'ee waldaa dhiisaniiru. Maaliif? Waaqayyo dubbatee raawwachuu dide waanta ta'eef dhaquun nan barbaachisuudha dhiiru. Waa tokkoon sitti himaa dhaggeeffadhu. Dammaqi. Abbaan ofaa baasu akka sedhe Iyyaasuun anaan manni koo Waaqayyo waaqessina isin garuu kan waaqeffattan adda baafadhaa beekaa'e. Dammaqi yeroon Waaqayyo beera. Dammaqi mootummaa Waaqayyo dhiyaateera. Dammaqi ilmi namaa yerootti deebi'ee dhufu ga'eera. Yerootti qamadii ingirdaada adda baasu. Yerootti re'ootaaf hoolota adda baasu. Yerootti gingilchu. Yerootti dhaloota adda baasu. Yerootti waldoota kiristaanaa gingilche ilaalu. Yerootti qulqullootaaf jal'ootaaf qajeelota adda baasu. Yeroon Waaqayyoo ga'eera waanta ta'eef of qopheessi obboleessa faarfachuu bichaa miti, lallabuu bichaa miti, fiiguu bichaa miti, fakkaruu duwwaa miti, laphee dhiibanii deemuu duwwaa miti. Of qopheessuus si baasa. Cimaa taatee mootummaa Waaqayyootti hin galtu. Faarfattee mootummaa Waaqayyootti hin galtu. Lallabdee mootummaa Waaqayyootti hin galtu. Baay'ee waan bareeddee mootummaa Waaqayyootti hin galtu. Baay'ee waan jireenya kee eeggatte, waan kadhatte, waan dammaqxe garuu mootummaa Waaqayyoo kan keeti. Jirichi gara ga'eera. Yerootti Waaqayyo hojii isaa raawwatee, yerootti seexannis hojii isaa raawwattee, qulqulloonni gara Waaqayyootti ol deeman, jalloonni immoo gara Si'oolitti yeroo isaa itti deeman, yeroo firdii, yeroon qajeelonniif qulqulloonni adda addaa yeroo isaa ga'eera. Eessa dhaqaarta? Si'ooltu si eegamoo, Xiyoontu si eega, abidda baraa si eegamoo lafa boqonnaatu si eegaa. Lafarratti silaan boqonne, dhattee Waaqa irratti simmoo boqonnaa dhabdee gubattaa. Dammaquu si barbaachisa. Kadhadhu. Laphee kee baafi kadhadhu. Jireenya kee guutuun kadhadhu. Galgalaaf ganama kadhadhu. Waa'ee mootummaa isaa yaadi. Qajeelummaa yaadi. Obboleessa kee obboleettii keef waan gaarii godhi. Gaarummaatti argisiisi. Obboleessa keetti gaarummaatti argisiistu Waaqayyotti argisiisuudha. Haalelooyaa. Waaqayyo gooftaan machaa sagalee dhageenye nuuf eebbifama ayyaana isaa isiniif baay'isu hamma dhumaatti isin dhaabu. Roba labadii nama kraba de labo shendara labadii labora labasandora labashire lebere lebedi lebiganda. Lora labada labadi libigas kondoro lolobore lebedi libigas. Ebrebe de lebedendara labada labura labada labashia. Rola balabadini mikraba de lebere lebeshia. Rola balabada namaganta ralabadi libigati agos. Lando ramadina makraba dini meshele bere lebedi libigati agas. Hallelujah. Yesus obboleettiin koo irbaata si oliin akkan taane, obboleessi koo irbaata si oliin akkan taane, ani garbichi kee irbaata si oliin akkan taane, tajaajiltoonni kee irbaata si oliin akkan taane, sin kadhadhaa gooftaa ko. Amantoonni kee irbaata si oliin akkan taane, sin kadhadhaa gooftaa ko. Ija araaraa kee gara biyya keenyaatti deebisi. Ija araaraa kee gara waldoota kiristaanaa keenyaatti deebisi. Ija araaraa kee gara Waaqa tajaajiltoota keenyaatti deebisi. Ija araaraa kee gara amantootaatti deebisi. Ija araaraa kee gara mootummoota keenyaatti deebisi. Addunyaa kanatti ija araaraa kee deebisi. Mootummaa keetiif haa qophaa'anii dammaqsi. Warra rafanii jiran dammaqsi. Hirriba amantii warra rafanii jiran, faarfannaa dhiisanii warra rafanii jiran, kadhannaa dhiisanii warra rafanii jiran. Yaa Waaqayyo gooftaa dubbii kee dubbifachuu dhiisanii warra rafanii jiran, wangeela kee fuudhanii yaa Waaqayyo lafa kaa'an wallaalanii warra rafanii jiran, mana kee keessa baqatanii warra rafanii jiran yaa Waaqayyo Si'ool keessa biyya lafaa keessa badanii kan jiran, waldaa keessa amantoota badee jiru, waldaa keessa badee amantoota waldaa keessa badee garuu jiru hin jiran yaa Waaqayyo.
maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nu deebisi nu kaasi lafa jirru nu barbaadi lafa jirru nu dammaqsi lafa jirru abbaasin kadhadha gooftaa koo sin kadhadha ilma waaqayyoo sin kadhadha hadeebi'an dhaloonni kee gara dubbii keetti hadeebi'an dhaloonni kee karaatti warri karaarra badan karaatti hadeebi'an warri mana kee badan mana keetti hadeebi'an mana kee keessa jireeni warri badanis immoo mana kee keessatti hadeebi'an iddoo aarsaa keerra warri badan hadeebi'an ijoollota kee gara mootummaa keetti deebisi gooftaa koo tajaajiltoota kee mootummaa keetti deebisi gooftaa koo sammuu keenya banii gooftaa koo qalbii keenya banii gooftaa koo waa'ee jireenya bara baraa akka yaaduu dandeenyu ija keerra kaa'ikaa gooftaa koo gurra keenya irra kaa'ikaa gooftaa koo qalbii keenya jijjiiri yaada keenya jijjiiri sammuu keenya jijjiiri gooftaa Yesuus Kiristoosiin kadhadha obboleessi koo lallabee maalimmoo dhumni isaa bada obboleettiin koo tajaajiltee obboleettiin koo jiraatti mana kee keessa hojjette maaf dhumni ishee bada gooftaa Yesuus maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nu kaasi hirriba ulfaataa kana keessaa nu kaasi mana kee keessa rafnee jirra bakkee rafnee jirra mana rafnee jirra ayyaana kee dhiisnee jirra mana kee baqannee jirra qullaa keenya waldaa dhaqaa irraa qullaa keenya iddoo aarsaarra utaalaa irraa qullaa keenya dhaabannee lallabaa irraa qullaa keenya dhaabannee raajii dubbachaa jirra qullaa keenya yaa waaqayyo gooftaa waan garaa gochaa jirra ayyaana kee nutti deebisi surraa kee nutti deebisi ulfina kee nutti deebisi gonfoo kee nutti deebisi gooftaa Yesuus ayyaanni kee nuuf haa baay'atu sagalee kanaan ergaa kanaan dhaloonni haa jijjiiraman dhukkuba garaa dhibee garaagaraatiin qabamanii kan jiran gooftaa sin kadhadha yaa waaqayyo dhukkuba hafuuraatiin dhaqqabamanii kan jiranii dhukkuba ayyaanaatiin dhukkubsatanii kan jiran dibanni isaanii kan dhukkubsate mul'anni isaanii kan dhukkubsate lisaanii isaanii kan dhukkubsate lallabi isaanii kan dhukkubsate ayyaanni isaanii waldaan kiristaanaa kan jalaa dhukkubsatte waldaan kiristaanaa dhukkubsatte kan jirtu kwaaronni afuurri isaanii jalaa dhukkubsate iddoon aarsaa dhukkubsatee jiru amma sa'aatii kanatti hafayyan amma yeroon akkasitti kadhadhu kanatti amantiidhaan bishaan haayilaandii isin harka jiru irratti kadhadha zayitii haa ta'u bishaan haa ta'u waan isin harka jiru amantiidhaan qabaate waan dhangala'aa ta'uu danda'u kadhadha waldaa keessanitti geessaati amantiidhaan irratti dhangalaasaa mana keessan irratti walii keessan wal dibaa waaqayyo akka inni namoota baay'ee deebisee ijaaruun amana laalaba sheeda laba gaan torrobo laba diilaba gaan tara laba sheendoro lobo saafora laba diilaboshaa deebiseensi ijaara siin jedha waaqayyo siin kaasa siin jedha waaqayyo siin yaadadha siin jedha waaqayyo irraba ulfaataa kana keessaa siin kaasa siin jedha waaqayyo hirriba dadhabaa kana keessaa siin kaasadhe waaqayyo qullaa kee kana irratti ayyaana koo nan deebisa siin jedhaara waanta ta'eef amantiidhaan bishaan haa ta'u zayitii haa ta'u waan si bira jiru waan si harka jiru waan si bira jiru qabadhuuti kadhannaa kana na wajjiniin kadhadhu ayyaana obboleettii koo harkaa bade ayyaana obboleessa koo harkaa bade ijoollee kee harkee mucaa kee harkaa ayyaana bade faarfannaa harkaa bade lisaanii harkaa bade kadhannaa harkaa bade jilba harkaa bade soomaa sagada harkaa bade qalbii jijjiirrannaa harkaa bade yaa waaqayyo gooftaa qulqullummaa harkaa bade qajeelummaa harkaa bade sa'aatii kanatti adeebuu kaa gooftaa adeebuu kaa ijoollee kee nuuf adeebuu kaa gooftaa nuuf adeebuu kaa gooftaa ayyaana kee nuu deebisi qullaa keenya tajaajiltoonni keenya qullaa faarfattoonni qullaa faarfataa jiru raajonni qullaa isaanii raajaa jiru paasteeronni qullaa isaanii achirra dhaabataa jiru ijoolleen kee qullaa isaanii achirra dhaabataa jiru ayyaana kee deebisi ijoollee keetti ayyaana kee deebisi ijoollee keetti ayyaana kee deebisi ijoollee keetti surraa kee deebisi ijoollee keetti maaloo waldaan kiristaanaa yaa waaqayyo waldaa foon hin geggeeffamtu malee afurii kee yaa baqateera waldaa makana Yesuusiitiif mul'u wangeeliidhaaf qaalayyootiidhaaf yaa waaqayyo waldoota adda addaa jiran maqaa isaanii kanan beeku ministiriidhaaf yaa waaqayyo waldoota bifa garaagaraan jiran maqaan kee keessatti kan naamaa jiru qullaa dhaabataa jiru ayyaana keetti deebisi waldaa Solomoon ijaare ayyaana irraa fudhatte mitiire inni gara keetti boonyanii moosurraa kee ayyaana kee deebistee mitiire waldaa keenyatti araara kee deebisi olaa obboleessi koo mul'ata gate mul'ata fudhatee haa qabu elaa obboleettiin koo ayyaana gatte ayyaana fudhattee haa qabu elaa faarfannaan obbolota koo harkaa bu'aa deebi'u elaa lisaaniin obbolota koo harkaa bu'aa deebi'u elaa kadhannaan obbolota koo harkaa bu'aa deebi'u elaa yaa waaqayyo gooftaa macaa lallaba obbolota koo harkaa bu'aa deebi'u elaa obbolota koo harkaa mul'anni bu'aa deebi'u kaleessa nama ayyaanaa turre kaleessa madirakirraa nurraa bareeda elaa kaleessa gaafa karaa deemnu nurraa bareeda elaa kaleessa amantoota keetu teenyuyyuu nurraa bareeda elaa kaleessa yaa waaqayyo gooftaa gaafa fuula kee dura turre nurraa bareeda har'a qullaa keenya nama biratti ulfina hin qabnu arrabi keenya ulfina hin qabu gochi keenya ulfina hin qabu
jireenya keenya ulfina qabu deddeebiin keenya ulfina qabu salphanneerra ayyaana kennu baqate kanaafi salphanneerra ulfina kennu dhiisee baqate kanaafi nurratti deebisi ayyaana kee rashala baadi laborra bagaatiya isa kana ayyaana kee irraa baqannan ejjatutti gale isa kan sobatutti gale isa kana ciyaa waaqayyo cubboo jechuutu isa kana dabarsanii wal kennuutu isa kaaya waaqayyo gooftaa obboleessa ajjeesuutti gale maaloo ayyaana kee keetti nu deebisi maaloo surraa kee keetti nu deebisi maaloo ulfina kee keetti nu deebisi maaloo yaa waaqayyo gooftaa ko maaloo yaa waaqayyo gooftaa ko indeebinaa nu deebisi mana keetti nu deebisi ayyaana keetti nu deebisi surraa keetti nu deebisi shaalaara labadila roba labadina makategas kardala labadila bashada laborra baganda rola badila bashada laba sandora labashede lebere libiganda rala badila basha roba labadada baganto rolobo semperele lebeshindara labasindara labasha rabala badili biganto rolobo sopora labadili biganta hala labashi lebere lebegando ayyaanni kee obboloota kootta deemu bokkaa ayyaanaa roobsi obboloota koofuu bokkaa ayyaanaa roobsi nurratti dibata ayyaanaa roobsi nurratti humna addaa nurratti roobsi dibata addaa nurratti roobsi surraa addaa nurratti roobsi abidda akka bakakkaa nurra kaa'e dibata akka bakakkaa nurra kaa'e adda nurra kaa'e dibata addaa nurra kaa'e yagantii addaa nurra kaa'e ergaa addaa nurra kaa'e lisaanii addaa nurra kaa'e faarfannaa addaa nurra kaa'e dibi arraba keenya dibi harka keenya dibi ija keenya dibi ilma waaqayyo dibi dhagna keenya guutuu dibi surraa kee nurra kaa'e simboo kee nurra kaa'e ulfina kee nurra kaa'e ayyaana addaa nurra kaa'e kadhata addaa nurra kaa'e humna addaa nurra kaa'e abbaa abiddaan nu dibi abidda wangeelaa nutti qabsiisi abidda faarfannaa nutti qabsiisi abidda kadhannaa nutti qabsiisi abidda afaan haaraa nutti qabsiisi abidda raajummaa nutti qabsiisi abidda nutti qabsiisi namni abidda itti qabate yaa waaqayyo seexanni jalan taa'u namni abidda itti qabate dhukkubi jalan taa'u namni abidda itti qabate yaa waaqayyo cabarbaaronni jalan ta'ani namni abiddi kee itti qabate namni dhugaan itti qabate namni bugaan irraa boba'e namni billaan kee itti kenname humna qabeessa ija qabeessa ayyaana nurra kaa'e abidda nurra kaa'e abidda ayyaana nurra kaa'e abidda ayyaana nurra kaa'e abidda ayyaana nurra kaa'e dibata abidda nurra kaa'e humna abidda nurra kaa'e yaa waaqayyo surraan kee nuuf adeemu ulfinni kee nu baqatee nuuf adeemu waldaa kiristaanaa nuuf adeemu surraan kee iddoo aarsaatti adeemu tajaajiltootaaf adeemu yaa waaqayyo qoofsi haa galatu kadhannaa kanaan akkuma nu wajjin kadhattanii xumurtaniini bishaan irratti kadhattan kanaan amantiidhaan dhugaa amma immoo yeroo itti dhukkubsatootaaf kadhadhuta dhukkuba garaa garaatiin qabamtanii kan jirtan kalee HIV congaarraa yookaan garaachaan dhibee garaa garaa kaleedhaan dhukkuba maqaa qabaniif hin qabneen maqaa isaanii kanan hin waamne hundumaan amma sa'aatii kanatti hiikamaa maraatummaa sammuu namaa keessa deemaa jiru nama maraacha kan jedhu humna hafuura hamaa xanqolaa digimti almaati በኢየሱስ ክርስቶስ ስም አብዲ ኩታቺሳ ካንጀሮ ዳት ኦርጎክሲስ ላፋዳይ ጫራን ፎቅሲሽ ባይኬሽ ባይ ሱሩኩቴሮ ምናዋቀዮ ይገስት ጎሬር አብደስት ቀብሲሽር ኤላ ፈኖ ቀራነ ጎባረት ተደንገለ ይጋ ኢየሱስ ደፋ ሩኩታማ ሁምነ ዱኩ ባባት ለጴና ማትከንገልቴ ጾንጋራ ነማትከንገልቴ ገራቸ ነማትከንገልቴ ካሌ ነማትከንገልቴ dhibee garaa garaa foon namaa seelii namaa keessa kan geesseeti humna afuura dukkanaadhaan luusfeer mastafaqir afuura jaalala maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin dafaa caraan hollachiisi hurguuf caraansiisi hooqisiisi bay keessa abidda la garaashee keessa la garaasaa keessa abidda la mataasaarra abidda kaaya dafi dhikkuma nana kee abaqadhu dhibee nana kee abaqadhu dhukkuma nana kee abaqadhu afuura hamaa nana gadhiisii deemi abidda sitti qabsiisee በኢየሱስ ክርስቶስ አሜን namoonni baay'een akkasiin fayyitanii dhugaa baatan nana mana hidhaa garaa garaa dhukkubaan congaarraadhaan kaleedhaan afuura hamaa digimti xonqolaadhaan hidhaa garaa garaa sammuu keessan kee maraachi kan godhu mallattoo garaa garaatiin akkasiin kee rukutamu nana mana eebbifama milkaa'a waaqayyo siyaanasaa isin irratti haa baa'isu waldaan keenya onlaayiniidhaan tajaajilaa jirru waldaa abdii dhalootaatiif kan jedhu akkasuma immoo Jesus Miracle worldwide kan jedhu TVdhaan immoo karaa YouTubetiin hojii waaqayyo jalqabne jirra gooftaan ayyaana isaatiif haa baa'isu qabeenyi isin xinnoo qabdan har'a jalqabee isiniif haa baay'atu harki keessan eebbaan guutu maqaa Yesuusiin ameen.
irraanfadha bara sana Sheetiin ajjin gootee jaasana Tamiittan irraanfadha bara sana Hundumtuun irraa godhee waa'ee koos itti dhiisee Yesuus duwwaadha gara kootti kan goree Hundumtuun irraa godhee waa'ee koos itti dhiisee Yesuus duwwaadha gara kootti kan goree Yesuus michuudha boonaa Abba kan guyyaa rakkinaa Yesuus michuudha boonaa Abba kan guyyaa rakkinaa Sin jaalladha Abbaa ko sin jaalladha Sin mararsiifadha Sin jaalladha Yesuus sin jaalladha Narran si jaalchifadha Walfuree bara dukkana jireenyaaf abdii kutadhee himimmaan dhangalaasee michuu warra gaggaatamanii daftee naaf rageessam Yesuusee jireenyaaf abdii kutadhee himimmaan dhangalaasee michuu warra gaggaatamanii daftee naaf rageessam Yesuusee Yesuus michuudha boonaa Abba kan guyyaa rakkinaa Yesuus michuudha boonaa Abba kan guyyaa rakkinaa Sin jaalladha Abbaa ko sin jaalladha Sin mararsiifadha Sin jaalladha Yesuus sin jaalladha Narran si jaalchifadha Narraan ofitti anfadha Sinan argee mul'inaa jaalchisee sinelleeffadha Sinan argee qabbanaa narraan ofitti anfadha Sinan argee mul'inaa jaalchisee sinelleeffadha